Maalo sagalee keessan hin jiru waan jirtu. Jirtu. Eebbisa ispoortii jira jedha eessa jirtu? Maalitti jirtu? Duraan dursee galanii haa ta'u kan rabbii kootii itti aansuudhaan jirtu kan barattoota baatiin nu jajjabeessaa maaloo as dhiyaadhaadhaatii kan aartanis maaloo dhiifama naaf godhaatii eegaluuf hin deema awwalaloo kootii eegaluuf hin deema awwalaloo kootii. Akkam nagaa jirtu qeerroof qeerreen hundi akkasumas keessummoonni kan dhiiraaf dubartii daa'imman dabalatee haawwaniif abbootii hiriyoota kiyyaa fi kan abbaa kootii eebbifamuu yaana har'a isin duratti adaguun isin garte barkararraa gorti kan baqachiisuuf jettu ofiifuu baqatti kan nu gufachiisuuf jettu ofiifuu gufatti baga nuu dhuftan jenna qalbiin nu gammaddi baga nuu dhuftan jenna qalbiin nu gammaddi. Baga gammaddan banuttis ni gammanna imalli keenya fagoo daandii dheeraa yaana kan durii gargari keessaa'uu baana barri kuufaa ta'uu godhaanis gabbina bakki isin deemtan hundi milkii haa ta'uu jenna faatti teessanoo haa miti haa ta'uu qabbana weelkaamtuu koomtuu baga nagaan dhuftan jenna weelkaamtuu koomtuu baga nagaan dhuftan jenna. Mee yeroo tokko beekaa guurnaa beekisa wacullee dhaaba afaanin jallisa gurraa fi qalbii keessan gara koo deebisa gabaabaa tokkoon isin qaba dhaamsa waa'ee ispoortiitii fi akkasumas kasaabuun boonsa tottolchee liqitti isinii bodeessa tottolchee liqitti isinii bodeessa. Ati nuuf jiraadhu yaa keenya barsiisa ati nuuf jiraadhu yaa keenya barsiisa roobaa baduun jennee keessa nu leenjisa dhukkee keessa nu wajjin nu hojjechiisa qorraa fi ho'aas nu wajjin dabarsa har'as laffaa jirta jettee isiniin eebbisa jabaadhu itti fufi hojii keessi boonsa oromoo ta'uu kee hedduu na gammachiisa barataa kee ta'uun biran na boonsisa kan baallaa kiyyaatiif ta'us gaddisiisa of duuban deebinu nuutti fufsiisa of duuban deebinu nuutti fufsiisa. Simbaana barataa atis yaa barsiisa sheekan dabalatee akkasumas darasaa kan barsiisaa jirtanii fudhattana simma jillisa du'aa'ee nuuf godhaa maaloo liqqiin nu eebbisa guuma fi gufaasa quuqaasaa bombonsa du'aa'ee fi eebbaan irraa nuuf buqqaasa rabbi naa guutuuf jenna wayyoon yaa isa rabbi naa guutuuf jenna wayyoon yaa isa. Dukaana jechaa jirta beeksisaa bombonsa diraamaa waan fiilmiin uummata bashannansiisa aadaa saba isaa akka calaqqisiisa afaanis dabalatee sammuu ni barsiisa afaan ibaada qofaa miti wayyoo amantii isaa uummata gidduutti nageenya ni buusa tokkummaa fi jaalala lafa nu qabsiisa tokkummaa fi jaalala lafa nu qabsiisa. Hedduu jaalataa beekii inni amantiisa kan namas ni kabajaa itti gufatu tasaa kan namas ni kabajaa itti gufatu tasaa waan shari'aan dhoowwu waraaba biraa dhiisa kan shari'aan ayyamuun uummata bashannansiisa addunyaa qofaa miti akiraa yaadachiisa addunyaa qofaa miti akiraa yaadachiisa. Sabun bosa malee jira kan tola sitti oolu yoo gosi kun name deessee sirraan galu yoo naamuu deettee dhisoof sii galu bakka sidees harmee leenji shanan koolu rabbiin si haa godhu leenja galu itti si yaada oolu gootummaa qaajaalu itti si yaada oolu gootummaa qaajaalu. Gari nama jira kan sammuu faallati gari nama jira kan sammuu faallati maal faayidaa qaba siin jedha ispoortii naguma deemtee dhukkee keessa oolti jedhee odeessa akka adda ilaalchisaati. Waan taana odeessa adda ilaalchisaati kan se ilaalu akka isaa gaditti itti himaa ka hedduu kunoo faayidaan ispoortii dhaga ispoortii faayidaa ni qabdiiti karaan hin kakattu sodaa nama namaati bakka deemtu hundatti amanamaa si gooti kararraa fagaattee gara dhugaatitti walaala irraa kaatee gara barnootaatti dukkana irraa fagaatta gara ifaatitti qaamaanis ni jabaatta miilaan gamataatti bakka bolfaan deemtu akka tisisaatti jallataa diriirsa beekigaa ispoortiin amala jijjiirtee gaarii si gooti amala jijjiirtee gaarii si gooti. Nagaan nuuf turaa jedha isin hundaanii yeroo gabaabbatee dhiifama naan gootanii dhoofochaa jedha warri nama uffatanii qopheessaa walaloo wal irraa cabsattiini amma gabaasee asirra dhaabuu fi
Naaf dhiyeessuu dandeessan kee gaafii naaf dhiyeessuu dandeessan kee gaafii all of people I love you. Ispoortii siyyaama hin hawwattu ati oomoo ati qishoo himachuu fi fedhiin xiyyaasi maaluma ispoortiin tana gaafiin xiyyaasi maaluma ispoortiin tana gaafiin xiyyaasi. Barnaaf imtixaana naan jette isinis kan firra hambisanii araada waa hundaati itti aansuun ammaas jabeenya qaamaati fayyuma keenyaaf haa barru ispoortii fayyuma keenyaaf haa barru ispoortii. Ispoortiin qarooma dawaa waa hundaati dawaa ispoortii qaraa dhagaa namuuti dhibba dhiigaa fi dhibee sukkaraati warri fayyuu feetan qaraa ispoortii warri fayyuu feetan qaraa ispoortii. Ispoortiin qarooma burqaa dagaagina saabonboonsaa nu barsiisee gara isa galatoonfannaa. Ispoortiin barumsaa sammuu namaa banaa ispoortii qaraa dhageessiin baana kaahaa kaanu ispoortii barannaa kaahaa kaanu ispoortii barannaa. Bakka dhaloota saaboom namuutu haa barru aanaa shanan koluu ganda tullu qaraaru ispoortii baruudhaan kan nu barsiisaa jiru. Ispoortii baruudhaan kan nu barsiisaa jiru. Ispoortii barannee biyya haa ijaarru. Ispoortii barannee biyya haa ijaarru. Ispoortii qaraanaan ofitti amantaa. Ummata birattis beekamtii argatta. Nama sammuun cime yaadaanis bilchaata. Babbalagaa hin deemu iftaatee jiraata. Babbalagaa hin deemtu iftaatee jiraata. Ispoortii jechuun maqaan kan maarshaali hojiinsi gurguddoo meeshaan isii qaali teessee hin laalini dhandhami madaali. Ispoortii qara'uun taata nama qaalii fakkeenya yoo fudhanne saabonboonsaa laali fakkeenya yoo fudhanne saabonboonsaa laali. Nuti hin beeynu turre gaafa duraattis kun waseenti alhamdulillah ganda keenyaas maaliif hin baranne kaa barannu ofirraa mulqadhu ka'iitii baradhu dukkana wallaalummaa hin seenini baradhu bada jaamaa hin taa'ini baradhu bada jaamaa hin taa'ini baradhu. Sena jarri tokko dur namiidhaa turanii gaafa san umriidhaan xiqqishaa da'anii akkasitti hin hamne qaamaan guddannaanii saabonboonsaan ispoortii barsiisuu eegallaanii ispoortii barsiisuu eegallaanii jarri sun yeroo isaanii gubaa kan turanii. Jarri sun yeroo isaanii gubaa kan turanii halkan jimaadhaan hirriba dhabanii hirriba halkanii ganama rafanii ispoortii qaraa jee itti himnaanii hundinuu lolanii natti oriyanii hundinuu lolanii natti oriyanii. Hoggaan ispoortii deemu na harkanii sabamtee qarshite ijjalaa hin fixini akka nama na yaaduu fakkaatanii akka dursan ta'uu fi dinnaanii hiccitii too baasuuf mala baafatanii hiccitii too baasuuf mala baafatanii. Ati gana ispoortii qaraata ispoortiin jaantun akkami laata akkam ulfaata difeensiin jaantunoo mee akkami laata hoggaa namni si qabe akkamitti ofirraa baafta ja'anii narraa baru hunduu na gaafata jee itti hime kunu akkanatti akkanaan hin himamtu maalummaan ispoortii dheeytanii daleeydan malee isin hin galu dhageeytiidhaan deemaa qaraa shaagodhaa ispoortiin arrabtee kan si dhufuu miti hirriba dhiisiitti qare ispoortii jeen itti hime kunu akkanatti jeen itti hime kunu akkanatti. Amle. Akka waraloo isin qopheesses Iskaandar Hassanii aanaan shanan kooluu ganda tullu qaraaru dhaloonni fiyyaasi warri nam mufattaniis asumaan dhiifama na godha nuti obbolaa kan kooti as warri nam mufattaniillee dhiifama na godha nuti obbolaa kan